Wallaahi eda rafeetuma hin bulle rafeetuma bakka qaamni kiyya kun hundi ibidda na baasee osoo akkana na gubatu natti bariite. Hin kaafattee bara. Hin badii taljii maali kaafadhe. Kas dubartiin gisee miira keessa galtu dhukkuba. Heeruma. Asirraa miidiyaa irraa afaan banuu dhisi tokkocha qabadhu jala kan irra sii dhaamaa naga obbolummaa. Akka waan fiqirii namaa beekuutti yoo simmeetii namaa beekuutti isinitti akkas taate. Doktora bara akkamii wallaa. Ati waa'ee maalii irraa baratte qoy doktorummaa kan kee kana? Waa'ee makeessan kana re. Waa'ee dubartii immoo. Eh. Mana yaalaa an silaa si geessa bara amma doktora na arrabsaa fi laman arrabfamu. Tana dura mucayyoo takka mana yaalaa geessee doktorri akkanuma qaqqabee wannoo maddaammacaa kana asirratti qabee asirra qabee maal jedhee ilaalee akkanuma laalee fuula kana keessa ilaalee anta mush rijaal naan jedhe. Ati dhiira miti naan jedhe. Haga mucattiin akkanatti kaafattu maal eeyda naan jedhe lafaan si qotanii wallaahi wallaahi wallaahi. Rayyaanitti Chifiniinaa kana irra lallaalee asitti qaqqabee harma kana jidduu maddaan macaa qabee minaamin jedhee akkanuma namichi anumatti qayyarame anchi doktortichi. Ani hin qabu kaa shifiniinni fuulli kiyya qulqulluudha bar. Akkaataa garaagaraa jira mallattoon ga'umsaa. Toohee maal Amma jetta? yeroo baay'ee homa xiqqootti si aarsu si lolchiisu kun mallattoo ga'uu geetiti. Geettee amma bakka geettee bira taruuf sirra ol guuteera. Mumkin amma yookiin dhukkuba sammuu si ta'uu danda'a yookiin dhukkuba duudaa si ta'uu danda'a. Rabbi si haa baasu. Simmeet maxifoo ነው አግቢ ያሳብዳል። Ee nutti heerumare ishii silaa waan itti heerumu hin argine. Ati nu jalaa lakkoofsatu irra lammaffaa taatu anuu si fuudha kamaa rakkoo qaba. Laa lammaffaan fedhu. Lubbuu kee baraaruuf jecha si fuudha. Lammaffaan fedhu ani. Kophaa nyaachuu barbaadda ati. Ani osoo wanni fedhe galtee haadha seenaa dhiirti addunyaa tanarraa dhumattee asliin qofti hafte dhani haadha seenaa irra masaanuun ta'u. Haati seenaa mootuu akka ati akka dhaabbattee haftu hin barbaaddu ree si yaaddi. Na kakachiiftee siin jedha siin dura quraana qabadhee kakadhe. Viidiyoo nu garsiisi kan isin si kakachiisti. Viidiyoo isin si kakachiiste nu agarsiisi. Gizee mana keessan taa'u san ati ni baataa miti hin gaawwaadha. Haadha faaxee naan jettee wayya jedheen mana kana keessa waliin jiraataa jirraa mi'ee. Aslii guyyama takkaafillee obboleessa jedheeni obbolummaa irraa guyyaa takkaafillee mataa kiyya keessa waan yaadu waan yaadee hin beekullee hin yaadullee jedhe kakadhu naan jedhe. Hin yaadullee jedhe. Viidiyoo bitaa. Viidiyoodhaan miti bas akkanuma na kakachiifti. Yoo amma isin dhuftee hin sobdi jettee hoo? Quraana dhooftee hin sobdi jettee kakadhu. Arseera. Hirribti ilaa kun amma asii isfi chaalenjii naa guutaa turte. Arseera. Nagaan oli booda ganaa jaartitti jaa wal dhabeeti kan jirre.